In many ways, the conflict in Yemen underlines the contradictions and rivalries. Ajanda malamaltummaa khadiyeen kan magaal Finfinnee keessatti toofamu jiro khaayo dhoksa saamichila foromoo haarawa kof keessatti tammaatu maddeen keenya Oromiyaa Media Network tidmaan ajajaan sochii bilisummaa uummatoota Beenishaangul duraanii Abdul Wahid Mahid manidhaati cabsee bahee immoo BBC gabaas sirni gadaa Oromoo hamba kiliyya sirna hawaa siyaasa diimokiraatawaa ganama jedhamuun bar 2016 UNESCO irra galmaa'e kanaaf dhaabbati mootummoota gamtoomanii kun ijjeefama abbootii gadaa Karrayyuu ilaala callisuun qabuun gaafii biraatti Abrahaam Birruu dabalat qaba. Ajjechaan jila abbootii gadaa Karrayyuu sadarkaa kanatti waan xiyyeeffannaa argachuu qabu ture. Abbootii gadaa fi jila isaanii jumlaan ajjeesee caasaa mootummaa ta'uu qondaalonni mootummaa lama saaxilanii jiru. Itiyoophiyaan carraa gabaa Ameerikaa bilisa hawaggoottan 20 dur sagantaa go'aatiin argattee haqamuun dhiibba jaba diinagdee biyyattii irratti hordofsiisuun alallee lamiilee kum dhibboota lakkaa'amu taasisuu danda'a jechuu jira. Humnooti Tigraay laffinxaaleeyyiin Amaara humnaan qabatte turte cabsite seenteen oduu biraati ye'uun ingidaa dabalat qaba. Dhimma kana ilaalchisuun gaazexaa Kaapitaal waliin turtii kan taasisan hojii gaggeessan koorporeeshinii paarkiiwwan indaastirii Itiyoophiyaa obbo Saandoo kan dabbaba Itiyoophiyaan sagantaa kana keessaa haqamuun dhiibbaan diinagdee biyyaa irratti qabaatu salphaa akka hin taane ibsan. Dhalattooti Tigraay Saawudii Arabiyaa keessa yeroo dheeraaf hidhamanii gara biyyaa deebifaman marsalammeessoof mootummaa Itiyoophiyaatiin biyya keessatti hidhamuun gidirfamuuf dhabamsiifamuun na yaaddessee jira jedha jaarmiyaan mirga ilmaan namaatiif falmu Human Rights Watch. Finciltooti TPLF naannoo Amaaraaf Affaar gad lakkisanillee waraana Itoophiyaa waan dhaabbatin fakkaatu. Lolli Itoophiyaa kun dhaabbate gargaarsi namooma bana godhamuun nagaan akka buuf dhiibba godhaa ka jirtu Ameerikaa namicha ergama dagaaf Afrikaa Finfinnee deebisuufi jechuu jiru tanallee santeem oduu teentalaatiin muummeffan gamtaan Saawudii Arabiyaatiin durfam Yemenitti haleella qilleensarra ban jedheen diroonii finciltoota Hutii shan barbadeessu beeksise. Waaraa waggaa jaheessa namoota miiliyoona 13 lafirra buqqisuun kumni 100 ajjeefamanii daa'iman daqiiqa 8 du'a jiraniin indeeqee warra rabalmaan nama lafirra gata jiraachuusii dubbatamaa gabaabsin irraa soomna guutuu oduu qabnuutiif Abrahaam Sanee Gujeera. Fiixeewwan addunyaa Oromiyaa Media Network dhaqqabu marattuu nagaan keenyas isinaa dhaqqaba shamaa akkam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwan OMN ka sa'aatii kanaa Abrahaam Birruutu isinitti himama. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti jaarmiyaan barnootaa saayinsii fi aadaa UNESCOon waa'ee ajjechaa jumlaa jila abbootii gadaa Karrayyuu callisuu hin qabu jedhamee jira. Sirni gadaa Oromoo hambaa kiiliyaa addunyaa sirna hawaasummaa fi siyaasaa diimokiraatawaa ganamaa jedhamuun bara 2016 galmee UNESCO irratti galmaa'uunsaa ni yaadatama. Kana ilaalchisee gabaasa dabalataa qindeessinee jirra. Sirni gadaa jaarraa hedduuf bu'uura waa hundaa Oromoo jechuunis aadaa, hawaasummaa, siyaasaa fi dinagdee ta'ee hambaalee addunyaa madda beekumsaa ta'anii fi eegumsi maluuf jedhamuun waggaa 6 dura galmee UNESCO irratti akka hambaa tokkootti galmaa'uunsaa ni yaadatama. Sirni gadaa sirna hawaasummaa fi siyaasaa diimokiraatawaa ganamaa Oromoo jedha galmeen hambaalee kiiliyaa UNESCO kun sirna kana yoo ibsu. Sirni kun sirna kuusaa beekumsa ganamaa dhaloota hedduu keessa gabbachaa as ga'e akka ta'e dhimmoota siyaasaa, dinagdee, hawaasummaa fi amantii akkamittiin wal dhibdeen hawaasaa akka furamu sirna gumaa mirgoota dubartootaaf sirna beekamtii kennu akka ta'e galmeen UNESCO kun ni eerama. Aadaa waliin jireenyaa, duudhaa fi safuuwwan gaggaariin sirna kanarraa akka waraabaman beekamtii kenneefii jira. Jaarmiyaan barnootaa saayinsii fi aadaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kun caaseffama gadaa eenyu ga'ee maalii akka qabu tumaaleewwan sirna gadaa jilawwan gadaa fi akkamiin sirni kun dhaloota baay'ee keessa akka as ga'e galmeen kun hammatee jira. Akka konvenshinii hambaalee addunyaatti hambaan tokko galmee UNESCO irratti galmaa'uun ulfina hambaa sanaa agarsiisa. Beekumsa hambaa sana irratti uummanni fi mootummaan qabu dabaluuf ni fayyada. Kun immoo kunuunsi hambaa sanaaf godhamu xiyyeeffannaa akka argatu ni godha. Eegumsi hambaa sanaaf akka godhamu ni dirqisiisa. Biyyis deeggarsa maallaqaa argachuudhaan eegumsa akka gootu kunuunsitee akka tursiiftu haala ni mijeessa UNESCOon. Wanni Itoophiyaa keessatti ta'e garuu faallaa kanaati. Abbootiin gadaa mataa sirna gadaati. Jilli hoogganoota
gadaa bakka hin jirretti waa'ee sirnichaa yaaduun ni ulfaata. Ajjechaan jila abbootii gadaa Karrayyuu sadarkaa kanatti waan xiyyeeffannaa argachuu qabu ture. Abbootii gadaa fi jila isaanii jumlaan ajjeesee caasaa mootummaa ta'uu qondaalonni mootummaa lama saaxilanii jiru. Qaama mootummaa eegumsa hambaa kanaaf gochuu malutu hoogganoota caasaa sirnichaa fixe. Hambaalee Itoophiyaa kan tarree galmee UNESCO irra jiran keessaa tokko Bataskaana durii Laallibalaa kaaba Itoophiyaatti argamu. Yeroo humnoonni Tigraay Bataskaana Laallibalaa to'atanitti jaarmiyaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii kun yaaddoo qabu ibsee ture. Humnoonni kunneen eegumsa akka godhaniifis gaafatee ture. Jaarmiyaan kun bakkeewwan waraanni walitti bu'iinsii fi balaawwan uumamaa jiranitti hambaalee galmaaniif eegumsi akka godhamu ergaawwan dabarsaa turee jira. Ajjechaa jumlaa jila abbootii gadaa Karrayyuu ilaalchisee jaarmiyaan aadaa saayinsii fi barnootaa kun hanga ammaa maaf callisee ka jedhu gaaffii ijoo ta'aa jira. Sirni gadaa Oromoo hambaa hawaasa addunyaa ta'ee erga beekamtii argatee waggoota ja'a. Yeroo kanatti UNESCOon yoo xinnaatti ajjechaa jila abbootii gadaa Karrayyuu balaaleffachuu dabree immoo qorannoon walabaa akka godhamu gaafachuu qaba ture jedhu hayyoonni yaada kana kaasan. Hambaalee fi dhimmoota hambaalee UNESCO ilaallataniif eegumsa gochuun gaafatamummaa mootummaa ta'uu konvenshinii eegumsa hambaalee addunyaa irratti eeramee jira. Mootummaan garuu abbootii gadaa fi jila isaanii akka diinaatti bifa sukkanneessaan jumlaan fixuu qondaalota mootummaa Itoophiyaatu ragaa ba'e. Mootummumti kun immoo ajjechaa kana qorachuuf koree hundeessuu isaa himaa jira. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin qophaa'uun televezyiinii OBN irratti kallattiin tamsaafamu sagantaa marii gumii balal jedhamu irratti atileet Daraartuu Tulluu haala siyaasaa fi hawaasummaa ilaalchistee gaaffilee jajjabduu gaafachuun mata duree marsaalee hawaasummaa ta'ee jira. Warri jijjiirama kana fidan amma eessa jiru ka jedhu gaaffii ijoo atileet Daraartuun kaaftee keessaa tokkodha. Siraaj Sabaaf gabaasa bal'aa qabu. Cimsa kana keessa jiran kuun jiranii kuun gaa hin jiranii kuun maal ta'eeti ammas immoo akkamitti sirraa kan jedhu marii guddaa barbaachisa. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin qophaa'uun televezyiinii OBN irratti kallattiin kan tamsaafamu sagantaa marii balal jedhamu irratti atileet Daraartuu Tulluu haala siyaasaaf hawaasummaa ilaalchistee gaaffilee jajjabduu gaafachuun ishee mata duree marsaa hawaasummaa ta'eetii jira. Waltajjiin gumii marii balal kun marsaa 18ffaaf kan adeemsifame yoo ta'u waajjira pirezidaantii naannoo Oromiyaa keessatti qindeessummaa obbo Leencoo Lataatiin dhimmoota ijoo marii biyyaalessaa irratti kan mari'atamedha. Sagantaan marii kun dhimmoota siyaas dinagdee fi hawaasummaa Oromoo ilaalchisuun marsaa adda addaatiin gareewwan hawaasa hedduu hirmaachisee mari'atamaa kan ture yoo ta'u waltajjii marii 18ffaa irratti namoonni hirmaatan keessaa atileet Daraartuu Tulluun gaaffilee jajjaboo hedduu gaafachuun ishee marsaa hawaasummaa gubbatti ijoo dubbii ta'atii jira. Atileet Daraartuun siyaasaa Oromoo fi injifannoo qeerroo waggoota muraasa dura argame ilaalchisee gaaffilee jajjabduu isheen gaafatte kana dura namoota bebbeekamoo akka isheerraa waan dhagame hin beekneef qalbii namoota hedduu to'achuu danda'ee jira. Daraartuun jijjiirama amma dhufe kana argamsiisuuf qarree fi qeerroon uummanni keenya hundi aarsaa kafalan haala gaariin kana fiduu danda'anis qe'umsa argametti gammadnee utuu baay'ee hin turin gara kan biraatti nu jalaa geeddarame jechuun eegalte. Ammas immoo jijjiirama amma dhufe kanarratti akkuma beektan egaa uummanni Oromoo, qeerroon Oromoo, qarreen Oromoo warri namoonni gabaa'in irratti hirmaatee jira. Akkasumas immoo akkuma isin beektan haala gaariidhaan ce'umsi kun dhufe garuu oduma xinnoon ture odoo gammachuun keenya xiqqoon ture jijjiirame sun gara biraatti jijjiirame uummanni keenya akkuma yeroo biraatti immoo addumaan immoo fagaachaa dhufe kana kaa warri warri cimsa kana keessa jiran kuun jiranii kuun gaa hin jiranii kuun maal ta'eeti ammas immoo akkamitti sirraa kan jedhu marii guddaa barbaachisa. Atileetiin seena qabeettiin kun itti fuftees gaaffilee jajjabduu fi yaadota murteessoo kaaste keessa ani akkan kolfa jaaladhu haasaa baay'ee beekuu baadhu saqa tokko dubbachuun barbaada. Warri jijjiirama kana fidan kun ni jiru kun ammoo hin jiranii warri hin jirre kun eessa jiru rakkoo kana maaltu fide jechuun gaafatte. Ani gaa waan natti dhagameen dubbadha. Akkaan sirriitti kolfu sirriitti dubbachuun beeku waan natti dhagameen dubbachuu barbaada. Kana waan ta'eef maaltu jijjiirama kana amma barbaachisaa ta'e sanitti akka ceesanitti maaltu sustainability isaa san dhoogee jechuu barbaannu gaa warri ce'umsa kaleessa jiru sun har'a eessa jiranii. Warri kun jiru warri kun eessa jiru. Wal qaanamuun barbaachisus warri wali sodaachisuun barbaadus. Maaliif dhugaa hoo dubbatan bakka galmaa san wanna geenyuuf kana waan ta'eef waan balleessine san wanna kaleessa balleessine san wanna immoo kaleessa karaara dabne san akkamitti tolchine akkamitti isa sirreessine wajjiniin
Oromoos guddisne Itoophiyaa keessatti immoo tapha guddaa taphanna kan jedhu kaasuu barbaadna jechuudha. Addatti namoonni jijjiirama kanaaf sababa ta'an yookaan jijjiirama kana fidan har'eessa jiru jechuun injifannoon uummata Oromoo kararraa maquu ilaalchisee tamsaasa kallattii OBN irratti sodaa malee gaafachuu isheef gaafiin Daraartuu gaafii uummataati jechuun namoonni hedduun wal harkaa fuudhanii yaada ishee kana qoodaniif sababa ta'eetii jira. Rakkoon Oromoo yoo hiikkate rakkoon biyyattii ni hiikkata jedheen amana kan jettu Daraartuun mariin dhugumatti rakkoo furuu sadarkaa hundatti uummata Oromoo hirmaachisee adeemsifamuu akka qabus gaafatteetii jirti. Gaafa rakkin Oromoo hiikkate rakkin Itoophiyaa kun hin hiikkatadhee jedhani karaa keetti jechuudha. Kana waan ta'eef kun gama dhaabbatee kun gamana dhaabbatee kun walitti iyyee kun asitti maal jedhee kun waan hiikumaan natti fakkaanneef dura keenya Oromoon akkuma afaan tokko haasa'u amma ta'e 100 dhufuutti 50 dhufe rakkin baay'eetu hiikkata jedhee yaadaani. Oromoon maal mufatee inni Arsii inni Wallaggaa fi bakka biraa maal mufatee inni jedhu dhugumatti deebii argachuu qaba. Oromoon saba guddaa fi biyya guddaa waan ta'eef kabaja isaaf malu argachuutu barbaachisa jechuun gaafii Oromoon gaafatu xiyyeeffannaa dhabuu isaaf akka mufatte himte. Kana waan ta'eef Oromoon Arsii maal mufate Oromoon Wallagga maal mufate Oromoon Baal Oromoon Harar Oromoon kun maal mufate maal rakkin jiru maali uummata bira rakkin maaltu jira mootummaa bira rakkin maaltu jira rakkin san immoo akkamitti hiikna kan jedhu dubbachuu hawwan sirriitti hubaan ammas immoo maali kan maali nama dhibee fi maali maali argatu qorshan argatu jedhamiti. Gaafileen atileet Daraartuu Tulluu gaafatte qalbii nama hedduu kan ofitti harkise yoo ta'an dinqisiifattoonni fi jaalattoonni ishee danuun gaafilee isheen gaafatte wal harkaa fuudhuun toora miidiyaalee hawaasummaa irratti qoodaa jiru. Warri amaraadhi warri cimsa kana keessa jiran kuun jiranii kuun gaa hin jiran. Ajandaan tibbanaa maqaa malaammaltummaatiin Finfinnee xoofamaa jiru kaayyoo dhoksaa saamicha lafaa haaraa of keessaa akka qabu maddeen keenya Finfinnee saaxilanii jiru. Dubbiin tibbana magaalaa Finfinnee keessatti bulchaan aanaa tokko beenyaa birii miiliyoona 16 caalu ragaa sobaa qopheessuun argate jedhamee karaa miidiyaalee bilisiginnaa lallabamaa jiru. Sobaa fi kaayyoo saamicha lafaa haaraa kan of keessaa qabudha jedhu maddeen keenya dhimmichatti dhiyeenyaan jiran. Yeroo dhiyoo asitti caasaan finxaaliyyaa Amaaraa bulchiinsa magaalaa Finfinnee dhuunfataa jiraachuu kan yaadachiisan maddeen keenya yeroo ammaa caasaa bulchiinsa idileen alatti ajaja addaatiin lafti qotee bulaa naannoo Finfinnee saamamaa akka jiru saaxilanii jiru. Caasaa dhoksaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti diriirfamee fi ajaja addaatiin saamicha lafaa kana raawwataa jiru kun gaggeessitootaa fi ogeessota garagadii ajaja dhoksaan darbu kana hin fudhanne ukkaamsuu reebichaa fi doorsisii adda addaas irratti raawwatamaa akka jiru hojjettoonni nageenya isaaniif jecha maqaan isaanii akka dhaamu hin barbaanne OMN itti himanii jiru. Akka fakkeenyaatti kutaa bulchiinsa magaalaa Qaaqitti bulchaa aanaa 11 kan ta'an obbo Noonnoo Alamuu irratti duulli qindaa'aan karaa miidiyaalee sirnichaatiin gaggeeffamaa jiru qaama duula kanaati jedhanii jiru maddeen keenya. Miidiyaaleen mootummaa akka gabaasaa jiranitti himanni obbo Noonnoo Alamuu irratti baname beenyaa lafaa hin malle maqaa maatii isaatiin akka argatan taasisanii jiru ka jedhu ta'uu himamaa ture jira. Dhugaan jiru garuu maatiin obbo Noonnoo Alamuu namoota 137 beenyaa kana argatan keessa jiru kan jedhan maddeen keenya aanichaa OMN dubbise kaayyoon duula kanaa saamicha dhalattoota Oromoo Finfinnee keessa jiran irratti akka haaraatti taasifamuuf karoorfame fakkaataa jedhan kanneen dhimmicha dhiyeenyaan hordofan. Dhimmicha irratti hooggansi aanaa aangoo lafa kennuus ta'ee beenyaa kaffaluu hin qabu ka jedhan maddeen keenya waajirri mootummaa dhimma beenyaa kana kaffalee fi murtoo kana dabarsee osoo hin gaafatamin namoota dhimmicha wajjin hariiroo homaayyuu hin qabne hidhanii dararuun kaayyoo dhokataa duuba jiru kan ifaan agarsiisudha jedhu. Obbo Noonnoo Alamuu armaan dura kutaa magaalaa Qaaqii Qaallitti aanaa 11 yeroo bulchaa turanitti hojii fakkeenyummaa qabu hojjetan jechuun waraqaa waajjira bishaanii fi dhangala'aa magaalaa Finfinnee irraa argachuu isaanii ragaadhaan deeggaruun maddeen keenya Finfinnee OMN itti himanii jiru. Waraqaa ragaa kanas kan kennan kantiibaa magaalaa Finfinnee kan ta'an Aadde Adaanach Abeebee yoo ta'an wanti nama ajaa'ibu garuu obbo Noonnoo Alamuu dhimmuma waraqaa galataa itti argatan kanaan deebisanii hidhamuun isaanii shira guddaa achi duuba jiru kan agarsiisudha jedhamee jira. Itoophiyaan carraa gabaa Ameerikaa bilisaa fi daangeffama malee fayyadamuu waggoota 20 dura sagantaa AGOAtiin argatte keessaa qabuun dhiibbaa jabaa dinagdee biyyattii irratti hordofsiisuun cinatti lammiilee 100,000 lakkaa'aman hojiin alaa akka taasisuu beekamee jira. Hojii gaggeessaan koorporeeshinii paarkiiwwan indaastirii Itoophiyaa obbo Saandokan Dabbaba turtii gaazexaa Kaapitaal wajjin taasisaniin dhaabbilee guguddoo paarkiiwwan indaastirii Itoophiyaa keessatti hojii oomishaalee huccuu fi kanneen biroo irratti hirmaataa jiran 35 keessaa harka 80 kan ta'an carraa gabaa AGOA fayyadamuun oomisha isaanii gabaa Ameerikaatiif dhiyeessaa turuu ibsuun Itoophiyaan sagantaa AGOA kana keessaa qabuun dhaabbilee kanneen gabaan alaa akka taasisuu himanii jiran.
Walwaraansi biyyattii karaa nagaan akka xumuramu sarbamiinsa mirgoota namoomaa daangaa darbee akka dhaabbatuuf gaaffii United States irra deddeebiin dhiyeessaa turte simachuu diduun rincicha bulchiinsaa Abiy Ahmed mul'ise hordofee Itoophiyaan sanbata darbirraa eegaluun guutumatti sagantaa gabaa AGOA keessaa haqamtee jirti. Yuun ingidaa gabaasa bal'aasinitti. United States walwaraansa kaaba Itoophiyaa waggaa tokkoon dura eegalame dhaabbatee qaamoleen walwaraansa keessa jiran dhukaasa dhaabanii gara mariitti akka dhufan sarbamiinsi mirgoota namoomaa biyyattii keessatti tuffiinsaan raawwatamaa jiru dhaabbatee yakkoota raawwatamaniif itti gaafatamummaan akka jiraatu irra deddeebiin dhiibbaa uumaa turuun ishee ni yaadatama. Gaaffilee gama United Statesiin irra deddeebiin dhiyaatan simachuuf karriin cice bulchiinsi Abiy Ahmed inumaa Ameerikaa fi biyyoota dhihaa diinonfachuun wayitaa abaaru michoota biroo barbaacha qe'ee abbootii hirree faallaa Ameerikaa tarkaanfataniitti wayitaa deddeebi'u mul'ataa tureera. Kun ammoo Ameerikaan obsa yeroo dheeraa booda gara qoqqobbiitti akka ceetuuf haalota karra banan keessaati. Qoqqobbiiwwan Ameerikaan sababa kanaan Itoophiyaa irratti gatte keessaa sanbata darbirraa kaasee hojiirra ooluu kan eegale biyyattii sagantaa AGOA keessaa haquun isa ijoodha. The African Growth and Opportunity Act, or AGOA, provides the framework for U.S.-African trade. AGOA yookaan African Growth and Opportunity Act sagantaa biyyoonni Afrikaa Saharaa gadi gabaa Ameerikaa qaraxaan ala daangeffama malee akka fayyadamaniif United States mijeessite wayichaa ta'u Itoophiyaan waggoota 20 darbaniif carraa kanatti fayyadamaa taatee turteetti. Keessumaa bara 2016 biyyattiin carraa gabaa Ameerikaa bilisaan fayyadamuu kanatti bal'inaan dhimma bahaa turuu fi diinagdee ishee keessatti sagantaan AGOA shoora murteessaa taphataa turu ragaaleen ni mirkaneessu. Sarbamiinsi mirgoota dhala namaa haala suukanneessaan Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiru atakaaroo bulchiinsi Abiy Ahmed Ameerikaa fi biyyoota lixaa waliin seeneen dabalame United States murtoo Itoophiyaa sagantaa AGOA keessaa haquurraa akka geessu taasiseera. Murtoon kunis guyyaa jalqabaa bara faranjoota haaraarraa eegalee hojiitti hiikamuu kan eegale wayichaa ta'u dhiibbaan inni diinagdee biyyattii darbees jiruuf jireenya lammiilee Itoophiyaa kuma dhibbootaan lakkaa'amanii irratti qabaatu salphaa akka hin taanetu himama. Murtoon kun keessumaa abbootii qabeenyaa carraa gabaa Ameerikaa bilisaan fayyadamuuf hojii investimentii Itoophiyaa filatan isaan carraa kanatti fayyadamuun Itoophiyaa keessatti oomishanii oomishaalee isaanii gabaa Ameerikaaf dhiheessaa jiran irratti dhiibbaan qabaatu olaanaadha. Dhimma kana ilaalchisuun gaazexaa Kaapitaal waliin turtii kan taasisan hojii gaggeessan koorporeeshinii paarkiiwwan indaastirii Itoophiyaa obbo Saandokan Dabbabaa Itoophiyaan sagantaa kana keessaa haqamuun dhiibbaan diinagdee biyyaa irratti qabaatu salphaa akka hin taane ibsan. Biyyattiin keessumaa waggoota muraasaas carraa kanatti bal'inaan fayyadamuu eegaluu ishee kan ibsan namni kun bara 2016 dura oomishaaleen Itoophiyaan carraa gabaa AGOA fayyadamuun gabaa alaaf dhiyeessaa turte harka 13 akka hin caalle ibsuun bara 2016 garuu biyyattiin carraa gabaa Ameerikaa kanatti sirnaan dhimma bahuuf hojii hojjetameen oomishaalee hanga harka 70 ga'an carraa gabaa AGOAtti fayyadamtee alatti ergaa turuu ibsaniiru. Paarkiiwwan indaastirii 13 akka biyyaatti qabnu keessaa 10 damee oomisha huccuu fi hojiilee wal qabatan irratti kan hundaa'anidha kan jedhan hojii gaggeessaan kun kanaan wal qabatee fayyadamummaa carraa gabaa AGOA irratti qabnullee sadarkaa olaanaan guddisuuf dandeenye turre jedhu. Dhaabbilee gurguddoo paarkiiwwan indaastirii Itoophiyaatti hojiilee oomisha huccuu fi kanneen biroo irratti hirmaataa jiran 35 keessaa harka 80 kan ta'an carraa gabaa AGOA fayyadamuun oomishaalee isaanii gabaa Ameerikaaf dhiheessaa turuu ibsan. Itoophiyaan sagantaa AGOA kana keessaa haqamuun dhaabbilee kanneen gabaan ala kan godhu ta'uunis ibsameera. Filannoon dhaabbileen kunneen qaban waa lama qofaa jedhu hojii gaggeessaan kun inni jalqabaa gabaa biraa barbaaddachuu wayichaa ta'u inni lammataa ammoo qaraxaa fi taaksii gabaan Ameerikaa gaafatu kaffaluun gabaa keessa turuudha. Kun ammoo bu'a qabeessummaa dhaabbilee kanneenii gaaffii keessa kan buusu ta'utu amanama. Mootummaan dhaabbileen kunniin gabaa irratti dorgomtoota ta'anii akka itti fufaniif filannoo barbaadaa jira jedhu obbo Saandokan gareen diinagdee dhimma kana qoratu hundaa'ee dhimmicha irratti hojjetaa jiraachuus ibsan. Carraan gabaa Ameerikaa bilisaan fayyadamuu Itoophiyaaf kennamee ture. Tumsa guddaa diinagdee biyyattii keessatti qabaatuun cinatti hojiilee investimentii damee huccuu fi gogaa akkasumas oomishaalee wal qabatan biroof bu'uura jabaa ture. Investeroonni carraa gabaa Ameerikaa kana abdatanii Itoophiyaatti hojiilee investimentii kanneen irratti hirmaatanii jiran ammoo lammiilee biyyattii kuma dhibbootaan lakkaa'amaniif carraa hojii uumanii turan.
turan. Adeemsi bulchiinsi Abiy Ahmed hordofuuf filate garuu biyyattii qoqqobbii hamaaf saaxileera. Qoqqobbii kanaan dhaabbileen investimentii hojiin ala ta'uuf danda'aniiru. Kun ta'uun ammoo lammiilee jiruuf jireenya isaanii hojii dhaabbilee kanneen irratti hirkatettis jiru dukkaneessee jira. Waraana kaaba Itoophiyaa waggaa tokkoon dura eegalamee wal qabatee paarkiiwwan indaastirii afur hojiin ala ta'anii jiraachuus hojii geggeessaan kun turtii kaapitaal waliin taasisaniin ibsaniiru. Last year, Ethiopia exported over 2 million pairs of shoes to the United States. Ajajaan sochii bilisummaa uummattoota Beenishaangul Gumuz duraanii Abdulwahab Mahdi mana hidhaatti miliquun dhaga'ame. Abdulwahab mana hidhaa magaalaa Asoosaatti argamu keessa miliquu odeeffadhee jira jedhe Addis Standard. Namni kun bakka eegumsi jabaan jirutti guyyaadhaan miliquun isaa shira biraa of duubaa qabaachuu malaa jedhu aangawoonni naannichaa barruun kun dubbise. Namni kun kara salphaateen Sudaanitti ce'uu waan danda'uuf deebisanii to'achuun rakkisaa ta'uu akka malus ibsanii jiran. Abdulwahab waggoota 20 darbaniif qabsoo hidhannoo keessa ka turee fi bahaa gala naannichaa sirriitti waan beekuuf ammas Sudaan maadheeffatee hidhattoota leenjisee bobbaasuuf haala anjaa qaba. Kun ammoo tasgabbii naannichaaf yaaddoo biraa ta'uu malaa jedhu qondaalonni mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz. Ajajaan duraanii sochii bilisummaa uummattoota Beenishaangul Abdulwahab Mahdi akka lakkoofsa Faranjii bara 2018 hokkara magaalaa Asoosaatti mudate keessatti qooda fudhateera jedhamuun mana murtii olaanaa federaalaatiin hidhaan waggoota 16 itti murtaa'ee akka ture kan yaadachiisu gabaasi kun yeroo lammaffaaf mana hidhaatti miliquunsaa ibsamee jira. Bara 2017 hidhaan umrii guutuu itti murtaa'ee ka ture ta'uu fi bara ittaanu ammoo mana hidhaatti miliquun Eritiriyaatti ce'ee akka ture mul'isa gabaasichi. Waggaa tokko oliif maqaa qabiyyee Amaaraa yookiin ristii deebisna jedhuun waraana bilisiginnaa fi humnoota finxaaleyyii Amaaraatii weeraramee ka jiru Tigraay lixaa Walqaayit waraanni Tigraay haleellaa tibbana eegalee naannichaa aga tokko seenuusaa maddeen keenya waraanaa himanii jiran. Humnoonni Tigraay waraana bilisiginnaa fi humnoota finxaaleyyii Amaaraa lixa Tigraay qubatee jiru irratti kallattii lamaan gara Walqaayit ka seenaa jiran yoo ta'u yeroo ammaattis lolli jabaan naannichatti taasifamaa jira. Lola kanaanis humnoonni Tigraay bakkoota akka Maayi Gaabbaa Qoraarit Armaadagaa fi Gidaamii Waldibbaa jedhaman dhuunfatanii jiru jedhu maddeen keenya waraanaa. Godinoota biroo kanneen akka Gondar Kaabaa, Waagimraa fi Walloo Kaabaa keessattis humnoota Tigraay fi waraana bilisiginnaa gidduutti akka haaraatti muddamni uumamaa akka jiru maddeen keenya waraanaa himaa jiru. Oduu walqabateen ammoo mootummaan Shaabiyaa fi waraanni bilisiginnaa lafa Tigraay humnaan qabatan keessa ariitiin ba'uu baannaan humnaan baasuuf akka dirqamu mootummaan Tigraay beeksisee jira. Ibsi mootummaa naannichaa karaa biiroo kominikeeshinii naannichaa bahe akka jedhutti waraanni Isaayyaas Afawarqii fi finxaaleyyii Amaaraa marsaa lammaffaaf duguggaa sanyii uummata Tigraay irratti raawwachuuf karoora qopheessaa jiru. Garuu yaaliin kun milkaa'uu kan hin dandeenyee fi humnoonni kunneen lafa Tigraay humnaan qabatanii jiran keessa hatattamaan akka ba'an gaafatee jira. Waraanni humnoota Tigraay gara naannoo daangaatti deebi'uu fi waraanni bilisiginnaa Tigraay hin seenu jechuu hordofe yaadii waraanichi jaarsummaa fi furmaata argachuu mala jedhu dubbatamaa turus haga ammaatti garuu waraanichi kallattii garaagaraatiin tuufee jiraachuun yaaliiwwan jaarsummaa jedhamaa turan gaaffii keessa galchee jira. Dhalattoonni Tigraay ka Saawud Arabiyaa keessatti yeroo dheeraaf hidhamanii gara biyyaatti deebifaman marsaa lammaffaa mootummaa Itoophiyaatiin biyyattii keessatti hidhamuu gidirfamuu fi dhabamsiifamuun na yaaddeessee jira. Jaarmiyaan mirga namoomaa Human Rights Watch. Jaarmiyaan kun gabaasa namoota 23 kan hidhamanii ba'an dubbisee hojjedhe jedhuun mootummaan Itoophiyaa baqattoota eenyummaadhaan foo'ee akka namoomaa hojjechaa waan jiruuf biyyooti baqattoota Tigraay gara Itoophiyaa deebisuu dhaabuu qabu jedhee jira. Oduu walqabatuun waraanni Itoophiyaa dhaabbatee gargaarsi namoomaaf ulaan akka banamu nageenya akka bu'uu fi Ameerikaan ergama addaa gaanfa Afrikaa Jeffrey Feltman gara Finfinnee erguu fi guyyoo waariyoo gabaasa maddeen garaagaraa qindeessee jira. Human Rights Watch has issued a report saying that Ethiopian authorities dhalattooti Tigraay ka Saudi Arabia irra gar biyyaa deebi'an sabab mootummaa Itoophiyaa rakkoon jabduun irra qaba jiraachuun na yaachiftee jedha. Jaarmiyaan mirgilmaan namaatiif falmu Human Rights Watch baqattooti kunjiyootaaf Saudi Arabia keessa qabamanii hidhamuun gargal biyya fargaa turan ka jedha jaarmiyaan mirgilmaan nama kun mootummaan Saudi Arabia warra kana gidhee gar biyya isaaniitti ofirra gaggeessullee lamiileen kun marsalammeessoof Itoophiyaa
Itoophiyaa keessatti hidhamuun gaargalfamuuf dhabamsiifamuu yaaddoon attaate jirti jechuusaa Bloomberg gabaas. Itoophiyaa lammiilee hongeef sarba mirga namooma baqachuuf akkasumallee jireenya gaarii barbaachaaf 100,000 gar Saudi Arabiyaa baqatan keessa harka 40 ol ji'oota waxabajjiyan sadaasaa gar biyya galchaa turte hajar gabaasi kuneen baqattooti dhalattoota Tigraay immoo akkuma biyyaan ba'anii Affaariif kibba Itoophiyaa keessa jimlaan guuramuu qubqabaa jedha. Baqattoota Tigraay hagar biyyaa deebi'anii hidhaman keessa namoota 23 dubbise gabaas kan hojjedha hajar dhaabbati Kenneth Ross HRW'n warri manneen hidha Itoophiyaa keessatti hidhamanii tumamuu qofa don taane akka gar maatii isaaniillee itti ni maldhoowwamuu rakkoo jabduuf saaxilaman jechuun himaa. Have arbitrarily detained, forcibly disappeared and committed other abuses against ethnic Tigrayans in Ethiopia's capital. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee ofii gosaan adda foo'ee hidhuuf kabaja namummaarra mulqudhaabu qaba. Hammaleellee biyyootan baqattoota gar Itoophiyaa deebistanii erga jirtan. Mootummaan Abiy Ahmad lammiilee gargalcha waan jiruuf baqattoota gar Itoophiyaa deebisuu dhiisuu qabdan jechuun akeekkachiisa. Sadaas bar 2021 irra jalqabu waraa waliitiin bobboste dirree filmaan nama hataati Itoophiyaan biltsiginnaa ammaan tanallee taanaan sarbamii mirga namoomaatiif haleellaan xuyyuura sirnichi godhuu jiru waan hin dhaabbatiniif addunyaan carraaqu irratti argama. Dhukaasni dhaabbate gargaarsi namooma bana godhamu nagaalleen bu'ee uummati jireenyuuf akka itti fufuuf yeroo dheeraaf mootummaa Itoophiyaa irra dhiibba godhaa ka turte Ameerikaan Joe Biden ammallee hojisii kan jabeessite fufuun ergama adda gar Itoophiyaa ergite qondaaltota mootummaatiin wal mari'achuufi jedhan. The men with guns are bringing starvation once again to Ethiopia. Umur bar 2021 hadhiyootan dhumat kan kee finciltooti Tigraay kaab Itoophiyaa Affaarii fi Amaar gad lakkisanii ba'uun nagaaf karaa saaquu dandeettii jedhanillee mootummaan Abiy Ahmad dirooni warra Araba irra ergifateen namoota fixa waan jiruuf akkasumallee karaan gargaarsi namooma ittiin dhaqqabu addunyaan akka bana godhamuuf gaafachaa jirtu waan hin banaminiif ammallee taanaa waraanni akka hin dhaabbatinitti himaa. Wamtaatee fuduub qoqobbi viizaa qondaaltota mootummaa Itoophiyaa naqoon biyyatti carra daldala gabaya bilisa aagwaa keessa haguusit Ameerikaan ergama adda gar Finfinnee tergoon Itoophiyaa xuuphessuufi jedhan. That has to stop. We also need full accountability. We need to get an independent investigation. Oduu keenya xumuraatiin Yemenitti gamtaan Saudi Arabiyaan durfamu leellaa har'a ganama magaalaa Sanaa iddoo kuusaa meeshaa diroonii finciltoota Huutii irratti raawwadhe jedheen dirooniiwwan 5 jalaa barbadeessuu beeksisee jira. Waraana Yemenii ka bara 2015 eegaluun 100,000 ol itti ajjeefamuun miiliyoona 10 rakkoo gargaarsa namoomaa hammaataaf itti saaxilamaniin dirooniin biyyoota Arabaa kisaaraa guddaa dhaqqabsiisuutu dubbatamaa ammallee guyyoo waariyootu sinitti. Little is left of the building hit by a Saudi-led coalition airstrike. Gamtaan Saudi Arabiyaatiin durfam yaali finciltooti Hutii xuyyuuraan godhuu jiran qolachuuf akkasumallee akkisaan galaan to'atanii markaboota butuun dandeen ittisuuf magaal Saanaa dirooniin haleella jir jechuu isaanii Aljaziiraan gabaas. Haleella har'a ganam keessa tolchi jedha kanaan gamtaan miseensota Saudi Arabiyaatiif Kuwait, Qatar, Bahrain, Suudaaniif Ijipti faan finciltoota Hutii Taayiraaniin deeggaramsa dhaabsisuuf akkasumallee buufata doon isaaniif kakaab hodihaadii finciltootaan qabame jira bilis baasuuf haleella bananiin manneen kuus diroonii khasaanaatti argaman dabalatee diroonii ibiddituuf 5 jala barbadeessin jechuu isaanii miidiyaaleen gabaasuu jiru. Conflict pits Houthi rebels and troops loyal to former President Saleh against government forces. Akkeen war faranjoota bar 2015 weerar gareen finciltoota Hutii magaal guddoo biyyattii Sa'aanaa to'achuuf gootee waraana kun jalqabe. Gareen gamta Saudi Arabiyaatiin durfamtu mootummaa Yemen deeggaruun warri United Arab Emirates guljire immoo garee finciltoota qabachuun adanii wal balleessan waraan bulchiisan goteessoo mootummaa Yemen mootummaa Abdurrahman Mansuur Haadiif garee loltoota Hutii jidduu godham kanaan tusiin qaraa bittottees bar 2015 baat lol guddayya barumsuun jibittotteessa kee godhameen garee loltoota Hutii magaal guddayyo biyyatti Saanaaf teessoo mootummaa Yemen
weeraruun pirezidaantii bulchaa ture Mansuur Haadi aangorra dhimkeet. On the one side, you have the Houthis, a political Shia rebel group, and waggaa jayeessoo irratti argamna namooti miiliyoon 13 caalan qabeef qabeenyi isaanirra buqqaanii jiru miiliyoonni 5 yookaan garaatti iyyuu bulaane akka ragaan dhaabbat mootummoota gamtoomanii jedhu daqiiqa 8 daa'imman beelaan lubbuu dhaabu boombiin gugurdoon hindeeqeen darbattuuf rasaasii biti takka garte takka dhageette jedhantu fedduma lafsuun lubbuu namoota hedduu galaafate aleella bittottees torba bar 2021 man hidha magaal sa'aanaa tokkirratti jedhaniin baqattooti Oromoo 300 caalti yommuu jeefamtu 170 lakki jaba miidhamuun gargaarsi yaalaa argachaa turu gabaasne tur haleella hardhi ganam gamtaan Saudi Arabiyaa himat kanaaf United Arab Emirates waan jetti tokkolleen qabduu jedhan taatullee buufati doonii kun jiddugal soor finciltoota waan taateef haleelamee jechuu jiru Yemeniif Saudi Arabiyaa United Arab Emirates Egypt faati has become the violent playground for regional and international powers. Daawwattoota duwan sa'aatii kanaaf qabannee kanneen turanii waan wajjin turtaniif fadhas niin jenna.